ጉባቱ ሪፋቱ በአቧን ይሳ ማለከተ ሰነረትስ ኑማሪ ቺስታፍ አስያተኒ ጅሩ አሪሳም ቤክስሱ መርባቂሳኒ ትድሩ ቤቱ ማላኑ ጃፋሪ ካን ኑብራስ ኑብኒ ጃፋሪስ ቢሮኑ ኑብራቱቤ ሜ ኢሳወር ኑራቲ የከረዱቤ ሀገራሩ ኩዳዱራ አይ ባገናጋንቴ ኤጋ ኮሳ ቤቲስ አዮማ ቤቲስ ቤኩም ከቤቲስ አራ ሎኮ ደጋልታ ጋለቶ ቢጋይ ካንታሩ ፕሮፌሰር ስኬሊስን በግታኒ የሮባ የለደዲ ሐዋሰከኛ ወጅንን ማሪጋ ገሴራ አማስ ዋር መሰፈካቱ ኑዴስራ ባጅራ ሀገለቶ ሙሳቢሳ ካናዳ ኤጋ ጃዋሪ ሞአባኒ ማአባኖ ኤመን ሂንዴክታኒ ዋሮ የምንረት ኮባሮ እንተይ ዋን ሲያሳቢ የሲ ናንዳ ሰኒረትስ የሮባያ ከንጥላቴ ዲያቹ ሳዋን አራሚቲ ሳሪሲላልቺሴ ሃላብ የገኛ ሃላ ቀብሶ ገኛ ከምሩ ማልተው ፍላታ ገኘሩ ያዶ ቀም ኦኪኒሞ ሃዊኑ ቀም አስቲ ወሊ ማሪያቹ ዳብጅራ እስሊሲሞ ዋቱ ኮሎ ካምፋቲ ወሮዱበት ጀሪ ያለ ካፕተን ኦኤምኤን ረት ሳተው ማምራራት ያለ ከነቹ ለምርከ ካብዱ አግሬ ሲኒት ከዲና ማሪንከ ገበላታ ካርማንጀራ የጋጋና ፈገሱ ሞተ ከኛባን ድሬ ገለክሳ ሀገለቶ ማሪ ሀርከቱ ኩሁነ ሳሊ ዲበርከናዳ አዲኒባል አይሬ አይሬ ገለቶማ የጋጌ ሰኒ ያኩማ ዱራዱማን ዲሲኑንቲ ዲቴጋ ጎሉ ባሪ ራባ ዶሪ ዳሲ ኮሎሪ አፋ አላጋቂያቱ አላቀበይታ ከምን ጋር ተኛቆ ባጀሪ ቦርዲ ቤት ያዱ አላቀነቲ ሰፖርት አሰጥታ ቱጋ አላቃሳት የሞ አላቃለቄቲ ኪታባ ወሎቺ ሱዴማ ካራታሪ ኪታባ ሳጋቂያ ወሬ ሰፖርት ይገኛል አከሽት ከኑዌ ከሞ በርባቴ ቱንትማፉ በጋ አያና ሁንዳውን ሳ ኦኤምኤን ከኖጋ ፈፋራት ሲንገይ ሲንጀርዲቤ አኩማ መጃዋት ንቲቤት ኩን ተምሳ ሰራባ ዶሪዳ ካን ከለቲዳን ኦኤምኤን ራ ሱዱዳን ሲደብራ ኩሬ አረሞን ያደጎዱ ኡማታ ጅራቶ ታማጋላ ቶሮንቶዳ አስካዮ ባውማቲ ኦኤምኤን ወጂን ጋልማካነት ሱዱዳን ሰራ ደብሩሳቲ አመጋ ወጥጂ ገልማራ ገማ ስቱዲዮ ለቃም ገማ ተምሳስ ኦኤምኤን ሴኒ ግርጭ ወርማኑ ስቱዲዮ ኦኤምኤን ተሪሮ ዳብ ተጠቀመ አካታ ካናን ስላይሮ ደርቱ ካዋኔ ዋህዱዳ ባዲናን ማሪያና ኦፒናዳ ዳይሮ አንሳምከነ ፈካቲ ገገባብ ስዴቲሮ ካብሉኬሽንቲ ማሪያማ ፈርዲ ካንደቲ ይፈና አኩማ አያና ኦኤምኤን ተውሳቲን ዋይ ኦኤምኤን ደቂቃሌ ዋትቆብዱ ባዳ ኦኤምኤን ሚዲያ ወለበ ኦሮሞናቲ ኩን ሄዱ ቤከማዳ ዋይ በርባችማ ሚዲያ ኡማታ አትላንታዳቲ ኡማታ አሜሪካዳቲ ኡማታ ካናዳዳቲ ኡማታ ቶሮንቶዳቲ ኢፕሱም በርባች የሮ ጉቡታቲ ማለት አሞ ኦኤምኤን ኦሮሞዳ ሚዲያ ጉባሚት ኦሮሞ ኡማታ ሰገሌ ደቤ ቱረከቴኒ ቤከማ ሰገሌ ደቤ ቱሩኒዛ አደፈጫፍቴ አደፉኩቴ ቱርቴ አከ ወልቁበቀባኒ ጎስቴ ቱርቴ ኡማታቲ ጉረጎዱ አራተጎዱ ሰገሌ ጎዱ ዳፍዳበቱሌ ኦኤምኤን ካርካይናማስ ኦሮሞ ዳፍ ሜሻ ቀሶዳት ካናታውሳ ወንገሩን ወጋውን ሸንተመን ደብረሪ ቀሶ ኦሮሞ ዳፍ ታደዳ ከይሰት ቢፋዳዳት ንገገ ከማቶደ አሞ ተባሌ ጋፋ ካት አቹመዳን ታርካ አቹቦ ተወሉቲ ካተሻዋቲ ካተወለጋቲ ካ ሁንዲኑ ቢፈቶኮ ወልሰንቴ ተርካፈቹንደንዲ ካናካኑመ ሃንከነ ሚዲያ አከተ ረጋ ኦኤምኤን እትትንጅሩ ወጋውን አፍረን ደብረንከነ ወንድ ቀብሶ ኦሮሞ ከሸት ቁመመ ዋለም ከንዱራቲ ጀነሬሽን ቁቤ ጀነሬሽን ጀንኩን ከው ይሳት ጀነሬሽን ኩን ቢያሉት ዲያቹ ይሳት ጀነሬሽን ኩን ጀነሬሽን ባርቴፊ ጅጅሮ ወርባቶ ይሳት ሃንገፈ ጅጅረ ማበርባዱሞ ዮልኩ በቀባኔ ዮ ኔትወርክ ዲዛይን ጅዱንጅላ ነው ማው ሙንደለ ካናም ጄሴ ኦኤምኤን ካና ቢወኒ ጋ ጀልቀ በሳረት ጀዋር ቅልየን ሶሮ ሚያዳ ብሶም ሲልየ
amma wanni ti wogga afran kana qilleensa bilisoome sanirrai tokkummaan oromoodhaa itti garoo kanaafu dheeru afaan tokko dubbachiisa kanaafu wo eegan bifa kanaan laalamaa ala caalaa biyya keessatti irra caqafamaa maalif achitti fardi waan ta'eef achitti irra bu'aa qabaa wanni oomishni dhaabbateefis tamsaasuu biyyaa gargaarudhaaf haa ta'u immoo akka barbaadu deemuu hin dandeenye waggaa 27 jaan godhamee jira kan maayyimmaas kaleessa qilleensa irraa buusaati kan kaleessaa kana wanni adda godhu immoo wayita oromoon 4 kiiloo jirutti ta'uusaati maalif mootummaan haareenni oopiyoo kan ammaa kun jijjiiramaan fidajee waadaa galee jira waadaa galuun osoo hin taane mootummaa dhiiga qeeroodhaatiin achi ga'e kan isaanis ni beekan uummanni addunyaa illee ni beeki wayituma piraayim ministiriin haaree hawaasaa irratti toora dimokiraasii babal'isuudhaaf biyyitti keessatti babal'isuudhaaf tarkaanfilee fudhataman keessaa tokko miidiyaaleen alarraa biyya ameerikaarraa waa'ee itoophiyaadhaa leellisan galanii biyya keessatti oofisa isaanii banachuu ni danda'aman je'ee guyyaa dubbatetti qilleensa irraa bu'ee an akka joornaalist tokkootti kan hedduu na gaddisiise kanaan hedduu morme akka nama miidiyaalaattis akka boordii waamenettis boordiileen ibsa tokko gaddisee jira namoo feesbuuk keessatti argachuu ni dandeenya. Egaa kanarratti mee ana qofa osoo hin ta'in daqiiqaalee waa xiqqoof warreen na wajjin argaman kanneen raabaadoorii keessatti beektan yaada akka irratti kennaniin barbaada. Profeesar Iskeel irraa hin jalqaba. OMS ani illee gargar tolmaa jira hundoo keessaniin iyyuu lafa gadi jennee wal agarree ani nama qollaati asitti deddeebee yeroo jiraattota Oromoo Toronto keessa jiraatan yookiin lolan fuudhaa fi hedduudhaan gammadaa kanaan dura suura gargar irraas immoo jiraachuu kooti baay'ee kan gammadaa akkuma amma jedhamee haa dubbatamaa ture OMN dhoggaa afaan kana keessatti si'a 27 gurguramee si'a 27 gurguramu malee OMN ni cufamne jechuudha kanaa kallattee adda addaatiin hin darba kallattee adda addaatiin uummata bira hin gaha akkana mana ga'utti gaaddisa raabadoolii waan achirraatti darbu siidii irratti maxxansanii gaaddisa raabadoolii bitachuu barbaaduudhaan gara biyya keessaa akka gurguramuudha gaheera jechuudha waan uummanni oromoo fedhu sana achirratti waan calaqqisuu fi uummanni dhagahuudhaa fi yoo qilleensa irraa gurguramillee lafarratti dhorkuudhaan hin dandeenye jechuudha kanaaf namatti fufaa amma immoo akka jedhamutti yoo seerri biyya sanaa geeddaramee press bar ni jedhan sun jira press bar sun inni waa'ee kukkuru kun geeddaramee biyyis geeddaramee siyaasni biyyichaas geeddaramee yeroon atattamaa labsiin yeroo muddamaa sun seerri sun irraati yoo ka'ee biyya keessaatiis immoo tolchuudhaaf hin danda'a jechuudha. Ammaa fi kukkurameera waan kanaan dura ture itti yaala itti fufeetuma jira garuu gaaf tokko immoo akka namni biyya keessa jiru aangoo kan qabu kottaa garaa jiru tun ta'in uummanni oromoo ofitti qabatee kan biyyaan galuudhaaf danda'uun beekamaa jechuudha. Galatamee Piroofeesar gaafiin kun suduudhaan anaa fi Piroofeesar Caalaa Jawaar Mohaammad Laalaa maaliif daayirektara jaarmila kanaa waan ta'ee fi kanaan maddiidhattis OMN waliin shoora keessummaadhaa yakkamee yakkisaa xarapheezzaa mootummaa sanif taa'aa waan jiruuf hangamaatti. Kanaaf mee oduu ammaan kana jirurraa afeerraan muummichi ministeeraa haareen miidiyaaleedhaaf dhiheessan ija kamiin laalta uggura kanammoo kanumaan waliin jaan godhamuunsaa hoo kan duriin maaltu adda godha kanarratti yoo isa naaf jira. Galatoonni warra Toronto hedduu walatooma magaalaa kana keessatti waan siree siyaasa hundattuu na gammachiisa. Maaliif osoo dubbanne waa hedduu walii galuu dandeenya. Biyya sabboontonni hedduun qabataman qabsoodha keessatti waa gamanii saasbaan waan taateefi waan hedduutti kun tokko illee waan tokko keessatti waan galaa jechuudha.
OMN media la media kapso bisuma oromoti katisafa nuti arran kapso bisuma oromoti katisafa nuti oji ojenne eti bonna gara hundura soji eti den OMN media la kaisidatan umaga ogala budem first ninje wonne ala tanne biya ke kaisati sagale ummat kenya wa ukamfane alagan sagale oromo ukamse duga oromo ukamse kiji isa wan gobse turef biya alatte le challo de serin be komjama ke serin tidane qille soromya ba kaisine olantuma alaga chapsine mata kenya mata asa wori tine jiyalwa geisati kapsonan bondote wayane dara bote haylawaram la fandofte oromo masara men sensete para geisati dakar mato koti timbona isinum dille timboru kapdani kana wanni halin di oyna nalak takada nuwade jijiram wanni jijiram hari tok tok jijiram ya ni jijiram ni jijiram kale sa bor din sa base jira hepsa san ke satti akma ga tretti media dina media shor kesa ka egypt li mali li mali ka borsa fu je churra motumma no etiopia ga gara ko tha gala je jijiram ni swantak tanpo jala tani oso tai gitti dam keron hakami chirte omn ni oromo arasu waddo idan takaddo qasurati sadiqis gandi jera fakkate first they ignore you then what they accuse you then you win dura das bora na fana abatu janga bora janga sambod abar sa kuballe sura kugurin dena boda ma takan wegalani yetu akka mohi wa be kharib mo anne jirra mo ko yani we are both khana wa mo nichu nasara khale je akka injifan no oy men ni injifan no kay rofi ummal ko mo te tilalla male akka khen na te tilalla in fact mumin ci bisara oromo arat kilo senun bu ak aso bisuma oromo da ti male kenna wayare ti ni kenna no da ti ni yeto kana bi ali ti lan lokat mo je bisara no arab so no baru ra ka hota yo ci jiramo ne ge jiran lokai ga date bordin te chesa furate wangari injifan lo ege je hota gara dugani to ga gadde ni yero abi awasa raha sausan exactly yero se kitni kleser saad idam ya burut tu husa buya wasan mal ko le rei wakal ti nai sa sa takka ban de bil u kuran ne ra sa sa ra but mat balak milion de mission dollar an khalte kontrat ro se sifte woni jo pet ro hundi wayane yo rakka da ro aman sifte jam bo de du do ke de tira so bil bil le ti le ra ki abu nam ne kay ne sita na kawate kuno biyata blisum ma jenna ta din bash bash ko je first freedom jenna motumma ethiopia ti tu jarra na amalle dina amalle rayamu nurra gustamare bala gufna jenna ji gufne ja amma ga bu ji mesra ha khota bin binetti wajira ra dale ni wangari dua da chira ko dua kille sa nu wala jenna gaabat amma jara kampani da akka bi hote oy me kille sa ra ti te se jenna talayan motuma jo pya tarra amma bo da oy me jo jinnage bu ne jare ko shabaru ma ragara ra nagya ti de ge ni takka nu ti ti alle ku bida yo lezer de tarudra ko ra ka mu jani to matala ya pe ki takka yar bu khana bu takla ni sarri yo ni yo ku bada ti tabi ho bo da tu na lezer ma de bi su lezer ti yo guru ali su ta ka han erka khana ti yo da
tabirot deena tabiyat ga biyat hojjechura biyasan keesatti afaan mumicha mestaraas ta'e afaan nama tokko fudhachuu danqabnu seera biyya seeraa barbaanna biyya heera nuti ummata heeraa kan qabsoofnuuf namni heeraaf seera dhugaa walii eegee akka buluuf seera miidiyaan walabaa Itoophiyaa keessa akka hojjanne godhutu lafa jiru seera lafa gurguddaa tokko actually sadaffaa yuuti dandeenye tokko seera farra shororkeessummaa miidiyaan dhaabbilee shororkeessummaa jedhan jamanii labsaman uwwisa kenneef raga baase akka shororkeessaatti ilaala OMM fakkeenya warraa ba'u illee yoo interviw godhe shororkaataan hidha seenne warra gosa baadiyyoon illee gaafate hidha seenne adumallee yoo gaafate hidha seenu ta'a raba durii yallan agartee kalammaffaa pirasidoo jira kan miidiyaan walabaa dhiisii kan mootummaa turu kun hin jiraanne ta'u kanaaf paarlaamaan biyyatti jechi muummicha ministeeraa bareeda jechi gochatti adii jira gochatti adii jira immoo paarlaamaan biyyatti seera lamaan kana yoo kaasa seera farra shororkaa jedhanii nama shororkee shukkuumanii fi heera takkaawu labsii miidiyaa ukkuu dhaabaa kaasa yoo kaasa nuti rakkoo hin qabnu kan biraa labsii guddaa maalii jira yeroo ammaa yeroo ammaatti maal jedha labsii guddaa maalitti hayyama komaandi poostiitiin alatti waan tokko waa'ee lolaa waa'ee rakkoo tokko gabaasuu hin dandeessu jedha galchanii afaan nuyi mutaa hin jechuu so labsii guddaa maalii isaa kaasa labsii guddaa maalii labsii farra shororkaa isaatii fi labsii miidiyaa guddoo kaasa tabiiroo waliin haasa'uu dandeenya jechuu boondiin waa'ee himata kootii fi kana kana kaasanii jiran dhuga himanni OMM irratti godhame ka'uu qaba OMM waan kana achi dalaguudha tatiyyaa hin cinqamina ani shororkeessummaan himatamu akka kabajaatti ilaala isaan oda ummata oromootiif isin ni beektanii jaallan keessan obboleeyyan keessan lubbu kennan warri arraa shororkeessummaadhaan ani irraa fagaannaan na himate kun waggoota shantamman dara kanatti waan shororkaa yookaan duwidaa irratti himaa oromoota lallattabee ajjeessatu kanaaf ummata oromootiif isiniif ummata keenyaaf ashabbaalii ta'uutiisi yoo ajjeefamnes hin gaabbinu koblaa dhaadattaa duunaa jechuu kanaaf mootummaa Abiyyi Ahmed labsii guddamaa kaasee labsii miidiyaa jijjiiree labsii farra shororkeessummaa kaafnaan labsii ani himannaa biyya haa ta'u ni hin galaa ni hin dalagu biyyatti beeknuwaa dalishu kan biyyaa rakkoon qabu jechuu kanaaf walii galatti gama miidiyaa tokko deebine haalli amma jiru kana hamma si ooluti achis jiraanne asis jiraanne dalagaa teknoolojii keessa waan otoo biyya dhaine baasii amma baafnu kana haala miidiyaa kan guddaa kan dandeenye maallaqa amma isin kan dandeenye kan baasii guddaa nu baachisa lafa irratti baasii nurra irra kan uummata keessa jirra dalagaa hedduu dalaguu dandeenye hamma suuruu garuu abdii isaan kan nan nyaachaa hundu kan deebi'u wani tokko tokko keessaan kan nuuf hojjetu jirti yoo arraba kana wal qiqqiteeffatanii amala kana tottolfitanii qeeqa nurraan keessaan kanatti qorraa bobbochan isin galchinaa hin goonu dhugaa Oromoo Oromiyaan deebi'uudhaaf jecha hin dhoysinu dhugaa Oromoo qabannee Oromiyaan deebi'u. Egaa ajandaa miidiyaa kana keessaa osoo hin baane yaada gabaabaa kan xumuruu barbaada. OMN gaafa kana gaafa as deemu injifannoo inni argisiisee amma Jawaaris ibsee Piroofeesaris keessa ibsee isinis ijaan gartan hojiidhaan gartan keessumattuu isin keessaa waliin biyya leexanii ittiin deebitan yoo uummata Oromoo odeeffattan yoo qeeroo odeeffattan gaafa OMN qilleensa irraa bu'e akka waan addunyaa kanarraa ala bahaniitti yaadaniiti warra baadiyyaa magaalaa dhufee warra feesbuuk qabu gaafatee mi'a ramaatti maxxanfame Jawaar maal jechaa akkasitti wal odeeffatan hangam takka fardiitti ta'e ilaalle gara fardiidhaan barbaachisummaan OMN tun immoo eessarra dhaabbatte hajuu hogguu wal yaadachiisuu qaban amma waggaa afur waliin deemnee jirra hangam takka OMN barbaachisaadha hangam deemaa hangam deemuu qaba
sun kan murtaawu kaayoon itti dhaabbate irraayi. Kaayoon itti dhaabbate meeshaa qabsoo bilisummaa Oromoo ta'uudhaafi. Hanga Oromoon mirgisaa guutuudhatti gonfatutti OMN araas jiraatee biyya keessaa jiraatee hojii isaatti fufa. Kan keessaa gaafa haalli keessa nu galchu dhufe dubbanna. Kan alaa keessatti immoo OMN ammas dur caalaa barbaachisaadha. Biyya san keessatti wanni uumamu hin beekamu. Guyyaa guyyaadhaan haalli jijjiiramaa deemti. Siyaasaan biyyichi daakan sirra deemti. Kanaafuu OMNis akkuma waraanni tokko diina dura kataa'u hoggu if qopheessee jilbara taa'utti OMNis if qopheessee taa'u qaba. Haala jijjiiramaa dhufu waan hamtuu dhuftu toltuun dhuftu hin beeku. Toltuun dhuftus waan caalaa hojjetu. Haalli kanarra hamaa dhufus ammoo kanarra cimee waan hojjetu qaba jechuudha. Kanaafuu kan nama dhufu ammoo OMN qophiidhaa isinis deeggarsa keessan cimee akka itti fufu miila naannoo isin yaadachuu barbaada.